الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuftummaan keessanuu yaa ayyuhal Oromoo, Oromoon teenya hundinuu, arra guyyaa arraa magaala Watar, aanaa Qarsaa, magaala Watar, bakka qabrii goota keenya Sooreysa Jaarraa Abbaa Gadaa achi daawwachuu jirra insha Allah. Kunoo qabriin isin gartan tun qabrii Sooreysa Jaarraa Abbaa Gadaati. Abdulkariim Haaji Ibrahim Haamid jechuudha. Akkasitti obboleeyyan keenya kun har'a asii daawwachuu jirra. Qabriin goota keenyaa tana fakkaatti. Har'a gaa magaalaa Watar keessatti argamna. Isinilleen baga arkitan, nu wajjin akkana daawwadhaa isin hin jenne insha Allah. Guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa waan ta'eef deemnee daawwannaa gaggeessine inni waan yaa'u jirru. Qabrii goota keenyaa laallee, akkasitti uumama rabbii kanallee laallee as jirra. Insha Allah obboleeyyan kiyya, goota keenya kana Jaarraa Abbaa Gadaa rabbiin rahmata haa godhuuf. Qabrii isaa rawdatu min riyaadil jannaa rabbi haa taasisuuf. Akkuma daawwachuudhaaf dhufne, qabrii isaa tana ta gabbaranillee rabbiin taasisin, tan seenaadhaaf himan ta akkasii rabbi haa taasisu. Isallee kan itti milkaa'u rabbi haa taasisu. Jannata keessa jannata ollaa nabii keenya alayhi salaatu wasalaam rabbi nuuf haa taasisu. Nama seenaa guddoo raawwatee seenaa guddoo hojjete Jaarraan Abbaa Gadaa. Nuti akka Bisidiimoo dhufnetti Bisidiimootti dhageenyee jirra. Odaa masgiida Jummaa tokko inni jala taa'ee akka wanta gaggeessaa ture Bisidiimoo akka taa'etti, akkasitti gaa Bisidiimootti illee Jaarraan Abbaa Gadaa jiraatee achi yaa'ii meeqaan ka achi eega biyya alaatiitti turee dhukkubsatee eega du'e kun as fidanii asitti awwaalan. Akkasi gaa obboleeyyan, isinitti hin dheereessinu. Seenaa isinirra beeknee isin himutti hin jirru. Uumama nu dhaga'ame gammachuudhaaf isin himne. Nagayaan nuuf turaa, horaa bulaa, jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.